Ulfaadhaa, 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 ulfaadhaa. Namoota teenya galatoomaa jennaa. Waldaa keessanii mee manii garsiisi biyya. Mee biraa biitti ilaaltu laata maali? Mee Mee jaarraa kan nanii fi isaa akkana Abubakar Musa. Oh, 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 oh. Abubakar Musa. Mee gassa gaabee. Anjaarraa. Namoota biraan akka dhufe. Abubakar Musa. Abbaa aartii. Abubakar Musa abbaa waltajjiidhaa, abbaa ololoodhaa, baay'ee boodarraa arra kan nutti argaman roga obbolsaatiinis akkasumas roga aartii keessa kan jiran Jaallee Sultaan Aliyyii boodarra baay'ee nu ibsa. Galatoomaa, galatoomaa isiniin jenna. Galatoomaa, galatoomaa. Mee guda gargara waan geggeessaa. Dabaalaan cinaa kootti. Mana aadaa Kuushirraa jettee jirti. Mee dura hannaa isii tana haa laallu. Sagantaan teenya amma booda kan itti fuftu taati jechuudha. Mee maal jette? Niin uwwise jette. Dura kanniif haaya. Mee ifi boorraa. Abdi Usmaan akkana jalaasi jalaasi. Waan baay'ee namatti tola, huccuu aadaadhaati. Wayyaa aadaadhaati. Kunoo filaatti suutee jirti. Fila Wandoora Artisti Jaafar Yusuf. Kunoo fannaan tun kana taatee jirti. Ittiin uwwisa jettee Abu Maimuuna. Haaboo himiyaa ittiin uwwisa jette. Erga haajaan tun eegalamte durree isii lamaanii wajjin takkaatu otoo biraan fagaatini kan hojii guddaa wajjin hojjechaa turanii maqaa keessaniin galata guddaa naa galchaadhaafi. Uffatee jira Jaafar. Jaafar uffatee jira hanga kan harkumatti. Itti taatanaas. Ah. Namni biraa kennaa niin qaba kan jiru natti as bahu yoon takkatti deebisa sin deebisu. Wow. Hidhatee gurbaan. Hidhatee gurbaan maal duratti hidhatee nyaarra hidhate. Meergi. Hidhatee gurbaan waraabsillee amma gaa master planii sirbuun. Hin mul'atu jechaa jirani. Tapha hellee. Waltajjiirra ol bahi. Hin mul'atu, waltajjii irratti ol ba'uu jettanii. Haa ol ba'u. Ol ba'u hottu. Hottu ol ba'u. Hottu maa. Hottu. Hottu ol ba'u. Wanni kana achi jalatti ibsiifame. Master planii. Mee dura mee an bakka tana gatiin dhiisa, waltajjii tana isa cinaa dhaabbachuudhaaf jeenummaa akkasii hin qabu. Mee isaafin bakka gadhiisa. Galatoon. Sirba. Haa sirbu. Master planii moo? Arraami duruu sirbee mire. Haaya, dura waan ciyoo qabaate gammachuutti dhagamee fi kana haajuuti sanboota sirbu malee dirree kanarraa gadruman buune. Jirtu. Jirra. Baga jiraattanii na gammachiistan. Duraan dursee hunda dura Rabbi balaa hamaa sana keessaa bara gadadoo duraan dursee Rabbiin. Gammoojjii hamaa sana keessaa hidhaa wayyaanii irraa dararaa garaa garaa irraa na hambisee isiniin illee dhagaa darbachuu irraa rasaasa wayyaanii dura dhaabbatanii sirboota nuyi sirbineef warri miidhamtan guyyaa sana hunda dabarsinee guyyaa har'aa kanaan ga'uu keenyaaf wal fuuldura dhaabbannee akkas taasisuu keenyaaf Rabbiin galateeffadha. Itti aansuudhaan ammoo warra ofii isaaniitii biyyee ta'anii ofii isaaniitii lubbuu isaanii dhabanii akka du'an osoo beekanii rasaasa dura dhaabbatanii guyyaa har'aa kana akka nuyi wal fuuldura dhaabbannee walitti haasofnuun nu gahaniin akkasumas guyyaan har'aa guyyaa addaati. Innis waggaa 23ffaa Eebbisaa Addunyaatti wareegame har'a. Kanaafuu yaadannoo eebbisaafis ta'e wareegamtoota ilmaan Oromoo tiif daqiiqaa tokkoof ol kaanee yaadannoo haa goonuuf. Laayitii gamas gamas. Galatoomaa ta'a. Fiilmii kana dalaguudhaaf bu'aa bahii hedduu keessa baheen dalagee kan hin barreessuu jalqabee bosonatti gaara Sololootti jaallan kiyya waliinaan barreessuu eegalee ergan bosonaa bahis Naayiroobii deemee Naayiroobii illee jiraachuu hin dandeenye dabree gara Saawuz Afrikaa deeme. Saawuz Afrikaatti hireen argadhetti fayyadamee uummanni Oromoo biyya alaaf biyya Saawuz Afrikaa keessa jiran illee na cina dhaabbachuudhaan akkan guyyaa har'aa kana ga'u na godhanii. Fiilmii kana dalaguudhaaf baajata hedduudha kan itti ba'e. Baajata himamuun hin danda'amnedha. Maaliif doonii xiyyaara maaliin dalagame. Kanaafuu akka malee ulfaataadha. Garuu ani yeroon dalages akkasittuu uummanni Oromoo ba'ee hin ilaala akkasitti wal fuuldura dhaabbannee hin dubbanna jedhee hin dalanne jijjiiramni kun hagas ariifatee hin dhufa jedhee hin eegne. Garuu immoo yuutuubii marra kaa'ee ilmaan Oromoodhaa seenaa isaa aadaa isaa waan keessa darbe hunda akka daawwatuufan dalage jechaadha fiilmii kana. Malee itti waa argadhaa jedhee miti. Haa ta'u namoonni galateeffachuu barbaadu hedduudha. Waajjiraaleen illee hundi na bira dhaabbataniiru. Ijoolleen illee haga ijoo biyyaa irraa kaasanii hundiyyuu namni na bira hin dhaabbanne hin jiru. Haga naa danda'ametti waraqaa ragaallee qopheesseefiin jira namoota tokko tokkoof jechaadha. Isin hunda keessaniif illee tun qopheessee bareedaa ture warra dhuftan kana. Ayemee asirbanu. Mayo Motormo hide garina chese Iga baratota sare achise Odamisa sena Wadesani Oromo Chiratunde yaramo Charri bulbul ye ede elbi warabesa Rana binesa Singale tupin sivagal ya Oromo Chiratunde yaramo Madara tapine ropinio marisa sesagalu yarata igalani jesani nasugamata